Guyyaa tokko keessatti al 10 ol walii bilbille miti jechuun gaafatte. Isheenis maali kennaa koo yeroo kee akkan si jalaa fudhadhe akkan si jalaa gubboo ani nan beeka. Lakkii yeroo kiyya na jalaa guddee miti yeroo kiyya. Namoonni tokko yeroo hin qabnu hojii nutti baay'ataa jechuun nama nikaa maarree lakkii yeroo hin dhabani nama tokko yoo jaalatan yeroo hin dhabani kanaafiyyuu soba ana biratti jedhuun deebiseef. Namni tokko nama jaalatu tokko guyyaa tokko miti sa'aatii tokko keessatti yeroo baay'eetu jira. Inni koo nama onnee isaarra jaalatu nama baay'ee jaalatani jetteen. Ani koo osoo aduun hin bahin osoo qorni hin dhahin akkan onnee koo guutuu si jaaladhu beektaa jechuun deebiseef. Eenyi koo bakka jirtan isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti. Egaa har'ammoo diraamaa dheebuu jaalalaa kutattaanuun qabadhee isinii dhiyaadheera. Viidiyoo kanaan gadumaatti akka daawwattan isin affeeree jira. Laayik sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa. Warri maatii hin taane maatii ta'a. Warri maatii taatan immoo laayik gochuudhaan yaada keessan koomentii jalatti barreessuudhaan isinillee akkasuma yaada keessan ibsadhaa. Kana haasa'aa jiranuu abbaan kennaatis bilbilee abbaa maali nagaa miti moo lakkee ilma koo nagaadha akkaawuntii baankiitan banadhaa wajjiniin deemna konkolaataa fidii kottu jechuun yaame. Innis maarree abbaayee yeroon dhufe hin naqqaba galgala hin banamaa rakkoo hin qabu jechuun tolee ilma koo. Obsaabii kennaanis beellama qabanii bakka beellama isaaniitti wal arganii akkas jettee gaafatte obsiin garuu maal koo jaalattee jechuun onnee kiyyaa yooma sitti agarsiise yoom onnee koo argitee jechuun gaafatte. Ani yeroo si argeef yeroo si wajjin taa'ee bashannanu onneen koo baay'ee gammaddi baay'ee tokkoon gammada kanaafuu akkan si jaaladhe nan beeka baay'ee tokko na gammachiisa hanga kana jedhee sitti himu anis baay'ee si jaaladha. Obsiinis akkas jettee gaafatte sodaattee hoo beektaa jechuun gaafatte. Yoom wal arginee yoo na biraa deemtu waan deebitee dhuftu natti fakkaatu inni kun na sodaachisa. Osoo na dhabdee hoo akkam taataa akkam of goota ani hin beeku isa si dhabee jechuun waan of dhabe natti fakkaata. Obsiinis akkas jetteen harmeen kiyya mana na bilbilte ammoo hospitaala jirti mana yaala jirti waan ta'eef mana yaalatti kophaashee jirti adamma deemuu qaba jechuun maarree wajjiniin deema harmeen kee jechuun harmee kooti ani waan hundumaa nan danda'a lakkii ati hin deemin anuu nan naqa ati maallaqa bichaa naaf kenni jechuun gaafatte. Ani qarshii galchee jira waan ittiin sochootu jechuun deebise. Isheenis tolee galatoomi nagaan naa ture jechuun biraa deemte. Kennaan hin beeku malee obseenis jaalallee biraa qabdi. Kennaarraa wanti isheen barbaaddu maallaqa qofaadha. Maal jaalallee isheetiin walii galtee maallaqa akka isheen irraa fuutu maallaqa irraa barbaadan kennaanis garuu kana hin beeku. Jaalallee isheetiin akkas jettee anaafati garuu hanga yoomiitti akkatti dhufannee wal arginaa jechuun gaafatte. Hanga yaada keenya fi maallaqa barbaannu argannutti jetteen. Garuu hanga nu barbaannu qarshii nuuf kenna sitti fakkaataa? Ni kenna qarshii miliyoona 4 akka barbaachisu harmeedha. Harmeen waan baay'ee dhukkubsatteef miliyoona 4tu barbaachisan jedheen. Innis tolee naan jedhe. Harmeen akka baay'ee dhukkubsatteettanitti hime. Garuu obsee yeroo dhiyoo kana keessatti akkamitti akkatti amansiistee akkamitti si amanuu danda'ee jechuun deebiste. Gaafate isheenis tarkaaffii tokko dursee tanan egaa garuu ishee akkas taanan baay'ee gaariidha mana calqabne san ittiin xumuranna daddafigaa jedheen. Osuma isaan ta'anii kana haasa'anuu waa'ee maallaqaa waa'ee jaalala isaanii waa'ee dhibama haadha ishee osuma ta'anii haasa'anuu kennaanis itti dhufee arge. Isheenis rifattee baay'ee rifattee maalan godhakaa na arge jechuun
baga argee maarree yaa arguu jedheen jaalalleen obsiitis. Obsiinis gaa manatti galtee haati ishee hospitaala baatee mana jirti. Isheenis ka'i mana yaalaa si geessaa jechuun lakkii ani deemee tanaan dhufe eenyutu si geesse? Kennaatu na geesse waan hundumaa isadha kan nan danda'e jechuun deebiste. Kennaanis gaa haadha obsii mana yaalaa geessee yeroo ishee biraa deebi'u konkolaataan isa dha'e. Fidanii obsiittis akka inni konkolaataan rukute itti himani. Obsiinis naasuudhaan lafa dhoobde achii turtee kaasanii. Kennaanis gaa konkolaataan miila isaa dha'ee gaariidhaan deema. Obsiinis dhayxee akkas jetteen. Kennaanis obsii dhiifama gaafate. Maaliif garuu? Maal ta'a garuu har'umaleeyyuu si durse? Itteet rukuttee obsiinis barfachuun gatii nama kaffalchiisa. Ati yeroo hunda na dursita. Tarkaaffii tokko durfamee jira jechuun deebistee. Maaliif sitti fakkaata? Gowwummaa kooti. Gowwummaa namni ani jaaladhullee tarkaaffii tokko na durse. Maal jechuudha? Sin jaaladha siif du'a osoo jedhuu nagatee deeme. Waa facaafatan haammatu mitiire. Anis gaa yeroo duraan yeroo ati sin jaaladha siifan du'a naan jettu anis si gateen deeme. Namni waan facaafata haammatu. Obsii koo dhiifama naaf godhi. Ani kana booda haadha manaa kee, haadha ijoollee kee, qulqulluu keen sii ta'ee jiraadha jechuun deebistee. Isas durfamee jira. Isallee hin durfamne jireenyi si dursee jira. Jireenyi jechuun ani akkuma argitu kana ol ka'ee deemuu hin danda'u. Obsii koo inni rakkoo hin qabu. Ani kaa amma kana booda danda'e ol jedhee hin deemu. Harka namaatiin jiraadha. Namatu ol qabee gadi na qabee na dhaabee gad na teechisa. Kanaafuu ani kana hin dandeessu jechuun deebisee kennaan. Obsiinis ani rakkoo hin qabu. Ani nan danda'a. Kuni adabbii kooti. Namoota biraatiifan fakkeenya ta'a. Akka kiyya kana akka hin goomne akka namaaf fakkeenya ta'a. Obsii koo amma reefu tarkaaffii tokko dursitee jirta. Kuni anaaf jaalala guddaadha. Egaa haaluma kanaan obsii fi kennaanis waliin jiraachuu jalqabani. Jaalalli isaanii inni gargara faca'uu ka'e sun walitti deebi'ee waliin jiraachuu eeggalanii. Obsiinis akkas jettee kennaa gaafatte. Kennaa onnee nama jaalatu qabdaa jechuun gaafatte. Innis sirriitti malee isayyuu nama tokko jaalannaan duubatti deebi'uu hin beeku. Jaalatee jennaan hanga dhumaatti jaalata. Maarree amma wajjin du'uutti gaa jedhe gaa jennaan. Jaalalli koo jaalala dhabaa. Maarree natti hin gurgurtuu? Gonkumaa sitti hin gurguru. Yoo teenyee wajjin haasofne hoo guyyaa gaafa dilbata. Lakkii gaaf sana ana natti mijatu. Egaa diraamaan dheebuu jaalalaa kun har'aaf kanuma irratti xumuree jira. Diraamaa kana keessatti mee maalirraa barattanii? Namni tokko osoo baay'ee isin jaalatuu, osoo baay'ee isin dhoobatu, osoo baay'ee kunuunsa isinii qabu, isheen immoo nama biraa jaalatte. Isarraa maal barbaaddi? Maallaqa barbaaddi jechuudha. Jaalalliif maallaqni nama bitu. Jaalalleen isheerraa maal barbaada? Maallaqa. Akka isheen maallaqa fidduu jechuudha. Isheerraa maal barbaada? Ishee jaalate osoo hin ta'in maallaqa jaalateeti jechuudha. Obsi jaalate yoo ta'e kennaan immoo obsi jaalata. Obsiin immoo nama isheen jaalanne nama maallaqa ishee barbaadu nama yeroo ishee gubuu jaalatte jechuudha. Argitanii gaa nama nu jaalatu dhiisnee nama nu jaalanne faana deemnaa jechuudha. Nama nu jaalanne wajjin yeroo keenya gubna taqaaraanidha. Hannu jaalatu hin jaalannu nama nu jaalanne immoo faana boonyaa faana deemnaa jechuudha. Innaa diraamaan kun diraamaa baay'ee nama barsiisudha. Mee yaada keessan isinoo? Ani garuu akka kiyyaatti nama nu jaalate dhiisneet
nama nun jaalanne, nama maallaqa keenya wanti immoo nama maallaqa barbaadu faana boonyaa. Waa baay'ee barumsa guddaa of keessaa qabaa jechuudha as keessatti. Innaa mee isinoo yaada keessan komentii jalatti. Diraamaan kun diraamaa nama barsiisudha. Barumsa guddaa qaba. Keessattuu ilaalanii jechuudha. Hubatanii ilaalan barumsa guddaa qaba. Deebitee hoobsiin kaa isumaa kennaatti deebite. Kennaan immoo sababa isheetiin osuma ishee jaalattuu walumaa gadi fiigu balaan konkolaataa irra gahe. Balaan konkolaataa kanarraan keessas immoo jaalallee obsiitti sin jaaladha jedhee kan maallaqaa irraa barbaadu sanii jechuudha. Innaa zoortee tuma immoo obsiitti deebite. Dhiifama kennaatti deebite obsiin jechuudha. Inni isin jaaladha jedhee maallaqa irraa barbaadu sun maallaqa isaa argannaan ishee gatee deebitee immoo obsumattuu deebitee asiniin jedha. Egaa kutaa nuun immoo diraamaan kun kutaa nuun immoo maaltu ta'a? Maalirra ga'a? Obsii fi kennaan akkam ta'u? Jaalalleen obsii sunoo achumaan akkuma ishee